الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. نسأل الله سبحانه وتعالى هذه الأقدام التي مشت إلى بيت من بيوت الله عز وجل ألا تمشي إلى النار يوم القيامة، اللهم آمين. Hawaasa keenya, hawaasa kabajamaa, hawaasa ulfaataa, guyyaan hadhaa guyyaa guddaa sagantaa ansineetii osoo hin ta'in ani hawaasa gartee alarraa nu laalu jirutti dhaamsa dabarsuuf malee sagantaan keenya officially duubarra jalqabna. Asriillee waan gahee jiruuf amma aansuuf waan deemnuuf hawaasa alatti nu eegaa jiruun koottaa jechuun hin barbaade haganumaaf as dhufe. Isin ammoo warri ammaas dhuftan faanti teessan ta'asiin dhuftan tun faana agartee boru guyyaa qiyaamaa gara jannataa isiniin deemtu Rabbi haa godhu. Warra boru agartee kulli qadama bakka kana dhaabattee faana bakka kanatti waliin dhaabbanne har'a eegasii duuba guyyaa qiyaamaa faana teessan ibiddi jahannamin argini. Waan je'an faanti lamaa ibiddan tuyxu jee Rasuul alayhi salaam. Ijji lamaas jedhe. عين باتت في سبيل الله وعين بكت من خشية الله عز وجل. Eegasii duuba faanti lama, faanti fi ijji lama jechuun ijji karaa Rabbii keessa gurzaa bulte osoo waan Rabbii hojjattu yookiin wardiyyaa taatee waa eegaa bultuu fi ijji Rabbiif jecha imimmaan irraa bayu ibiddi jahannam isiin tuqu jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. لا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم. Faanti agartee lukaan namni zamana durii makiinaa waan jirtu lukaan namni deema yoo sagantaan akkanaa jiru namni faanti Rabbiif jecha faana fuudhee bakka wayii dhaqee gubaarri wayii, dhoqqeen, isnoon, qorri namni isa tuqe aarri jahannam isan tuqxu jedhe Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Allahumma salli ala Muhammad, sallu ala Rasuulillah, Allahumma salli ala Muhammad. Duuba kanaaf hawaasni keenya warri karaa alaatiin nu laalutti jirtan, nu hordofu jirtan, har'a guyyaa har'aa sagantaan keenya karaa adda addaatiin dabraa jira. TV Islaamaa irratti dabraa jira. TV Gaaddisa Islaamaa irratti dabraa jira. TV Risaalaa irratti dabraa jira. TV Nuura Hudaa irratti dabraa jira. Sagantaan waan silaa addunyaa tana gurra namaa seenu irraa homaa nafni ajaa'iba Rabbii. TV Toohid irratti dabru jira. Waan warri ammoo waan kana dhagahe hawaasni nu caqasutti jiru TV kanarra ergaa tana bakka maraan ga'uun amaanaa sitti haa taatu. Dhaamsa warra saniitiif as dhufe anamma wanni na fidaniif sagantaan hin dhaamfamne ammoo warra sanii wal arguu qabna. Warra nu dhaga'aa jiru jira. Warra nullee beekutu jira ajaa'iba Rabbiiti. Warra nu beeku jira. Warri sunniin har'a sagantaan guddaan as jiru hawaasni muslimaa ka biyya Minisootaa keessa jiru mana guddaa kollejjii Islaamaa, wirtuu Islaamaa, hawaasni kun agartee bakka isaan malu hawaasni urga gaafa gandaa baheeti qabsoorra jiru haga har'aa qabsoorra hafuura hin baafatin. Hawaasni kalee rakkooleen biyyaa isa baafte rakkoo biyyaa isa baafte waliin eegasii qabsoon dhiisin jiruu wajji qabsaayaa jireenya keessa jiru qilleensa adda addaa akka itti makame keessatti qabsaayaa rakkoo afaanii, rakkoo biyya hin beeyne, rakkoo aadaa inni hin beeyne, rakkoo hagamii keessatti qabsaayaa ilmaan isaa irraallee agartee amantii ofiitii fi aadaa ofiitii fi waan qabu osoo hin gatin osoo hin harcaasin eeggatee bakka kana ga'ee jira hawaasni kun waggaawwan amma jiru kana keessatti. San irraa masjiidni Tawxiid masjiida guddaa, gatiin isaas guddaa, innillee guddaa, ka hawaasni inni qabullee guddaati. Waa sadi walitti dhufe guddin kana keessatti. Bakki hawaasni kun manni kun argame naannoo kanatti, naannoo amma magaalaa Saint Pauliif Minneapolis jedhamtu tana keessatti lafti guddoo manni guddaan irra jiru mana lafa tana. Lafa tana dhugaa Rabbii yoo dubbanne. Masjiidan gugurdaan hawaasni keenya qabus akkuma jirutti ta'ee masjiidni Tawfiiq, masjiidni Bilaal kunniin masjiida gugurdaa. Garuu yoo laalle akka masjiida manni kun guddaa ta'uutitti mana kana irra guddaa. Gatiin isaas guddaa, ba'aan isaa guddaa. Yoo xiqqaate gara 3 miliyoonatiif wayiitiin bitame manni kun. 3 miliyoona kana keessaa wanni kafalame waan gabaaba. Wanni nurra jiru idaan isaa miliyoonaaf wayi, 1.8 miliyoona kan nurratti hafe. Kana nurraa lafa kaayaa isiniin jechuutti jirra uummata keenya. Hawaasni Rabbi amane har'a gurra cufatee, balbala cufatee, akka naman dhageenye, akka naman argine, warra too'ittuu fundraisingii qaba akka hin jenne isinirraa barbaada hawaasa karaa alaatiin nu laalutti jirtan. Hawaasni ergaa dabarsaafi jirru hawaasa amma as jiru, dhufee as jiru kanaami. Kun waan dhufeef beeka, waan dhufeef qaba, sagantaa isaa itti fufa waan dhufeef kaasiitii miti ka haasa'aa jiru an. Hawaasa ala keessatti nu eegaa jirtan, hawaasa karaa qilleensaatiin nu laalutti jirtan, ka addunyaa kanarra jirtan, qilleensa bilbillan asirra jiruun, karaa adda addaatiin, karaa Cash Appiitiin, karaa Zellootiin, karaa akkaawuntiitiin ergaan teessan akka nu bira seentu barbaanna. Ummanni biyya adda addaa jirtan, Minisootaaf Minisootaan ala warri city adda addaa keessa jirtan, waamsi hadhaa kun waamsa gaafa Rasuulli keenya waamanii alayhi salaatu wassalaam, "انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون." Rabbi je "انفروا خفافا" jechuun qabsoo godhaa jecha fe'adhaa kaa. خفافا وثقالا, waa namni waan xiqqoo qabuuf waan guddoo qabus, namni humna qabuuf ka humna hin qabnes, namni dardaraa fi manguddoos marti keessanuu qabsoo godhaadhe. Rabbiin agartee akkasi kaayetiin "انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله" karaa Rabbii keessatti. ومن سبيل الله بناء هذا المسجد، بناء هذا المجتمع. Hawaasa kana ijaaru, hawaasa kana agartee karoora itti godhu. Wanni nu godhaa jirru kun waan hadhaatii miti. Warri hireen nu dura fidde biyya kana, warri waggaa 30 dura biyya kana dhufe, 40 dura biyya kana dhufe, ka maatiin isaa Islaama, ka abbaan isaa Islaama, warri hadha fiixaan isaan jirre baay'eetu jira biyya kana. Warri Islaamummaan himanne hedduu jira biyya kana, ka maqaan isaa Muhammadii moo'itti deebi'e, ka maqaan isaa wallaalame ayuustuu ka jedhu agarte. "My father or my father used to pray, used to wear like you," warri jedhu, mudawwara akka ati godhattuu kana godhatuu ture akaakayyuun keenya warri jedhu hin barbaannu. Hawaasa keenya keessatti warra akaakayyuun keenya akkana ture nuun jedhu. Qabsoon itti jirru tana, qabsoo hawaasni keenya jalqabe, ka warri gariin osoo waliin qabsaa'u jiru nu biraa ganda akhiraatitti gale, ka amma nu hireen asin nu hambifte, ka ammoo nullee ima deemutti jirru. Kanaafiin hawaasa kanaaf dhaamsa dabarsuu jira. Hawaasni ala jirtan, hawaasni kararra jirtan, sagantaan keenya aansuuf deema. Gad dhiyaadhaa isiniin jenna, gakkoottaa isiniin jenna. Rabbiin barakaa isinii haa godhu bakka jirtanitti. Har'a namni gurra oduu tiyya tana dhagahee, oduu an amma itti iyyutti jiru tana, ani asirraa dabarsuu jiru tana, anaa miskiina kana ka homattuu hin tolle kana, oduu tiyya tana, oduun an sitti himu oduu Rabbiiti, akkasin narraa fudhadhu. Anaa miti, tana laaltanii dubbiin hadha agartee maali, wanni Abdurrahiimiin dubbisu jiru kun waan laaftuu miti jechuu hubattanii. Ammallee yoo akkana jennu, wanni nu gaafannu kuni namni marti Rabbiin kadhattee waa siin godhu. Kadhattuu biyya keenyaa takka ni beeytaniimi. Warri afaan maraan kadhata, afaan warraa kaan hin beeku. Afaan kee Rabbii jedhaa waa naa kenna, Rabbii jedhaa waa naa kenna, Rabbii jedhaa waa naa kenna. Osoo namni bira tara, namni dhiisee bira tara, xabi'aa godhatee, aadaa godhatee akkas hin barbaannu. Nu wanni barbaannu, wanni isin gaafannu waan Rabbiiti. Waan Rabbii ijaarra, diinii ijaarra, amantii teenna tana agartee ta Rabbi nuu kenne. إن الدين عند الله الإسلام ورضيت لكم الإسلام دينا. إن الدين عند الله، شهد الله أنه لا إله إلا هو. Diinii Rabbiin nuu jaalate san, diini Nabiy Allahi Ibraahimitti Rabbi kenne, ka Aadamitti Rabbi kenne, ka Muusatti kenne, ka Ciisatti kenne, isarrattiin hawaasa keenya, ijoollee teenya, shamarran, dargaggoo biyya kanatti Rabbi nuu kenne. Haga har'aa hawaasa keenya osoo hanqinni illee yoo jiraate, hawaasa agartee aadaa ofii gadhiisee bakka silaa isaan hin malle, waan isaan hin malle keessatti argame, yoo nu warri amma jirru kun hin godhiniif. Namni biraa dhufeen godhuuf, obboleeyyan tiyya, baarakallahu. Kanaaf hawaasa keenya, warri na dhaga'u jirtan, akka karaa onlaayiniitiin na hordofu jirtan, waan arguuf jecha isinitti dubbachuun na hajamsiise. Booda insha Allah sagantaa babbareedduu, eegasii ijoollee sheekota babbareedaa hawaasni kun qabutu du'aayii isaanii godha, isinii godha. Guyyaan guyyaa barakaati, guyyaan guyyaa milkiiti, guyyaan guyyaa gartee deyniin Masjida Tawhid duuyda nu kutte tuni duuyda keenyarraa gadi haphattu waan taateef jecha, Rabbiin deynii isin hin dandeenye guyyaa qiyaamaa isinirran kaayini. Hordofaa, nu hordofaati, gargaarsa barbaachisu godhaa isiniin jedha. Insha Allah warri ala jirtan, warri karaa jirtan, gad dhiyaadha, sagantaan keenya aansuuf deema. An haganum ergaa isinii dabarsa. Baarakallahu fiikum. Gorsi kiyya kun gorsa warra asiitii miti, keessan ganaa walitti deebina. Hawaasa kiyya warra as jirtan, amma isin agartee guutuun Sheekh Muniir amma aalama na afoo jiru kana waan isaa dubbataa hin jiru. Wanni an dubbataa jiru warra karaa onlaayinii jiru jira, namni kumaatama. Har'a kee waan Rabbi si kenne falyunfiq, laa yukallifu Allahu nafsan illaa maa aataaha, falyunfiq ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله سيجعل الله بعد عسر يسرا. الله أكبر. أما ربي إيغا cinqaa kanaatii bal'ina nu baasa. Abshiru, abshiru, akka cinqamne kanatti nafnu. Hawaasni kun ilmaan wajji baay'ee rakkatee jira. Hawaasni kun waa baay'eetu isa harkaa qaba, hin beeka. Abshiru, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Ammaa Rabbi eega cinqaatii bal'innan nu baasa. Abshiru, deeynii haga gaaraa geettu tana ammaa diiynee finnaa. Abshiru, insha Allahu ta'ala Rabbi ruhii barakaa qabdu Rabbi nuu haa kennu, umrii barakaa qabdu Rabbi nuu haa kennu, rizqii barakaa qabdu Rabbi nuu haa kennu, iimaana barakaa qabu Rabbi nuu haa kennu. Yoo tun wal bira nuu dhufte maal barbaadan, obboleeyyan kiyya? Mee natti hima. Namni Rabbi aafiyaa sitti kenne, rizqii barakaa qabdu sii kenne, iimaana waliin sii kenne, waan ati ajamtu maaltu jira? Maal sirraa hambifate Rabbiin? Baateedha. Har'a waa kennitee boru argattaa beeki. Du'aayi malaayikaa isinii godha. Maa min yawmin illaa malakaan yanzilaan ka rasuulli keenya jedhan san. Hawaasa karaarra jiru bara akka dafanii dhufanii fi jama'aan sagantaa TV kun na cinqe malee silaan isinit dubbachuun feene. Ammatti ammoo alhamdulillaahi khayrima. Du'aayiteen naami hadha du'aayi malaayikaa aamiin jedha. Du'aayi malaayikaa ta rasuulli keenya dubbate san. Kulli yawmi maleeyka bu'a jedhan. Malaayikaan kun lama bu'a, tokko ka eebbisu, tokko ka abaaru dalagaan isaa jedhan. Ammoo namni jarri kun eebbiftu nama waa kennu bicha. Nama waa kennuu fi nama waa dhoorgatu qofa eebbisan. Tokko dalagaan isaa waan gootu, ati hojiin kan kee deemi, nama waa kenne Rabbiif jecha yaa Rabbi bakka buusiif jedhii du'aayii kadhadhu jedhanii gadhiisan. Ergaan isaa, ajanyi isaa kana qofa. Malaayikaan dalagaa adda addaa qabdi. Tokko ati waan gootu, nama waan Rabbiif jecha qabatee taa'u, ka kennuu didee bira taa'u, waan biraa, Allahumma a'xi munfiqan khalafaa, yaa Rabbi bakka buusiif. Maal? Aafiyaa bakka buusiif, rizqii bakka buusiif, umrii isaatitti barakaa godhi. Du'aayii kana guurattee galtaa beeke. Waan xiqqoo goonee waan guddaan galla, insha Allahu ta'ala. Eegasii kunoo, Allahumma a'xi mumsikan talafa, yaa Rabbi nama harka qabatee tumaachumatti dhoyfatee tuulatee irra taa'u badii bakka buusiif, waan saan harkaa balleessu itti godhi jedhee du'aayii kadhata. Kam keessaa filanna? Haa filannu, hawaasa keenya. Ka malaayikaa san filan, ka warra waa Rabbiin agartee warra kennee kenni jedhu san filanna jecha. Urga gaafa masjiddan biyya kana dhuftanii, hawaasni nu dura hiree Rabbi isinii kennee biyya kana dhuftan. Nu xiqqishu zamanni keenya biyya kana keessatti. Warri gariin, namoonni waggaa dheeraa biyya kana jiraate, jijjiirama kan arge akka inni itti gammadu. Nu ammoo jijjiirama dhufetti dhufneeti waan wallaalle. Dhugaa isinitti hima, hawaasa kiyyaan. Warri nu dura dhufee bakka itti salaatu dhabe. Warri nu dura dhufee masjiiddan kanan argin, hawaasa akkanatti qindaaye, hawaasa akkanatti gurmaaye, hawaasa akkanatti agartee waan ufii beeku arguun isaa kun waan hagana isa gammachiisu hin jiru. Nu ammoo waanuma akkanatti hawaasa kana argineef jecha xiqqoo isii value waan kanaa wallaalle malee ambi itti beeku akkasi. Kanaaf itiki yeroo hin fixu, isinirra mumsiqan talafa badii warra bakka kaayaniifi miti. Kara ati hin seeynen, kara ati hin beenneen, biiliin ati quba hin qabne, gatiin ati agartee hin beeyne sitti hin galini. Abshiru, Rabbi godhe. Namni yoo dhufuu dadhabnes bakka nu jirrutti waan barbaanneen mana kanas Rabbiin eega nuu kennee nu harkaan fudhatadhanii, osoo nu jirru, osoo ruhiin teena qaama keenya keessartu wanni tokko hin argamu jedhanii abdii akkasii nutti toleera ummanni. Abshiru, wanni ani isiniin jedhuuf kana. Inshaallahu sagantaan salaatas gahe, sagantaan diinaarii illee waan jiruuf, yoo Rabbiin keenya fedhe salaannee sagantaa itti aanu warra sagantaa harkaa qabutti dabarsa. Hawaasni keenya haganuma lallaba dabarfachuuf as bahe. Inshaallahu yeroo yeroon keenya geettetti walitti deebina. Hagasiif marii, hagasiif lubbuu wajjiin, hagasiif maatii wajjiin, hagasiif maal goona ima mari'adhaame. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، والله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم. الشيطان يعدكم الفقر. Shayxaanni baallama nuu qabe jedhan. Wanni inni baallama qabu yoona liistii hagamii guuree nu jala naqee jira ammaan tan. الشيطان يعدكم الفقر jedhan. Hiyyummaa malee homaa nutti hin himu shayxaanni, kana irraa beeki. Maa jennaan, hiyyummaa jechuun wallaahi billaahi akka itti dhufe na beeka, Rabbiin beeka. Akka ana bakka kana itti dhufe osoo Abdurrahiim akkasii nu iyyuu baate, sila har'aan akka rakkoon jirtuuf maal kana maal goota, kana maal goota, kana maal goota, waa hagamtu tuulamee as ta'a, waan hagana ga'u tuulaan as ta'a ka biraa jecha rakkoon akka jirtutti. San keessaa cabsitanii dhuftan hadha warri as jirtan. Hawaasni keenya ka ala jirtan, ka hireen dhufuun isin dhoorgin, osoo bilbilli keenya isin irratti hin bu'in ofumaan nuu bilbila. Ka bilbilaa jirullee hedduutu ture. Inshaallah sagantaa kee asitti isinirraa dhaabee gara salaataa deemna. Baarakallahu fiikum wajazakumullahu khayran. Du'aayii babal'oo walit deebina, gammachuu walit deebina. Rabbiin nu gammachiisa. Bismillaahi, Rabbi nu haa gammachiisu. Bismillaahi, Rabbi nu haa gammachiisu. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Inshaallahu taanii kaa yoo akka waan nu nyaachisanitti du'aayiillee nadha akka ittisu, yoo xiqqoo waa nyaannee qajeelatti wanna jennu akkasi du'aayii qajeeltuu goona taanii walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، اله الاولين والاخرين، واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمه للعالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، kabajamoowwan obboleeyyan keenya kadhoodaa ka haawwataa hundi keessanuu, dura dursoo assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. والله سبحانه وتعالى يقول في القرآن العظيم: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. ربين قرآن كيستي قرتني للبا للبا نداء تشريف وتكريم. يا ور ربي خالقاتي أمنتني جدي، ربين اتللب: استجيبوا لله، ربي في أواد، رسوله في أواد، وربي في رسول اتسوامي كانت. Kabajamoowwan obboleeyyan keenya، اقتداء بهذه الآية، waamicha keenna gartanii markazu tawxiid isin waame, isinitti lallabee, wanni inni isinitti lallabeef illee munaasabaa gartanii bareedduu بناء بيت من بيوت الله، jaarmaya gartanii mana Rabbii ka Rabbiin gartanii حديثة رسول ربي نوهما عليه الصلاة والسلام: أحب البلاد إلى الله. Masaajiduha, jaalatamtuun gartee biyyi jaalatamtuun Rabbi biratti mana Rabbiiti. Huwa beytun min buyuutillaah, mana Rabbii gartanii ka biyya addunyaa keessa jiru. Manni Rabbii kun hariiroo gartee hedduu walitti jira. Lallaba kanaaf jecha gartee warri bakka kanatti walitti dhuftan, dhugama Rabbiititti gartanii uqaddimu lakum jaziila shukri wattaqdiir, isiniif galcha gartee galata guddaa akkana hin jedhamne, warri ay dhuftanii ay jirtanii fi warri gartanii miidiyaadhaan gartanii nu dhageeffattanillee Rabbiin jazaa isinii haa deebi'u. Wanni bakka kana dhuftaniif jaarmaya gartanii mana Rabbii ka Rabbiin dubbate gartanii ijaaruudhaaf, isa walitti ijaaruudhaaf. An amma gartanii haasawa gartanii guddaa isin ittiin haasawu. Haasoyni kun gartanii abbaa qaba. Bakka kanatti gartanii warri waa walitti haasawu, ani maqaa gartanii markaza gartanii tawhiidiin, akkasuma maqaa majlisa shuuraatiin galata guddaa, dhaamsa gartanii lallaba gartanii boordiin masjida tawhiid isin waame, akkasuma gartanii imaama isaatii fi majlisa shuuraan isin waame, awwaattanii asitti argamuu keessaniif galata isin gartee warra bakka kanatti argame galata guddaa isinii galchuudhaaf bakka kana jira. Rabbiin gartanii galata gartanii keessan, jaalala gartanii biyya addunyaa, kabajii biyya addunyaa, sharafa biyya aakhiraa, thawaaba biyya aakhiraa Rabbiin isinii gartanii haa kennu. Haganuma isiniin jedha. Ta eegasii gartanii walitti deebinaan dubbii isinitti hin guddisu. Khayrul kalaami maa qalla wadal, irra gartanii caalaan dubbiidha waan gabaabatee itti gartanii qajeele jechuudha. Rabbii warra sanirraa nu haa taasisu. Hunda gartanii waan dubbanne, Rabbiin gartanii waan kadhannu hunda Rabbiin nu haa dhaga'u. Warra gartanii Rabbiin isaa jalaa dhaga'e Rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin nu ammaree akkasumatti isin irraa dhaaba. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Sagantaa xumuraa salaata salaannaa, salaata booda akkasumaan gara nyaata sagantaa nyaataatti jira. Egasii nyaannee dhugnee kaane asitti deebina. Baarakallaahu fiikum. Waan jennu amma dura dursoo hin salaanna. Salaata booda nyaata gartee sagantaa gartee nyaataa qabna. Achi dhaqnee waan nyaataa kana gartee nyaanne, ay deebinee haajaa keenya gartee Rabbiin kadhannee, mana Rabbii keessatti majtama'a qawmuun fi beeyti min buyuutillaah ka rasuulli Rabbii jedhan san gartanii mana Rabbii kana keessatti waliin gartee booharra, inshaa Allahu ta'ala. Bohaartiin keenya gartanii hariiroo fuuldura Rabbii haa taatu, inshaa Allah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.